Uummata keenya Saayidoo iddoo qabamee kaleessa akka argamee ture hiriyyaan isaa dubbatee ture bilbilli isaa akka hojjetu akkasuma immoo innis jira jedhee sagalee akka ergeefii ture dhageessanii jirtu. Har'a immoo ayyuun kaleessa hin baa jedheen eegaa ture maaliif jennaani bilbilas nu jalaa kaasee ture nuufis bilbilee ture. Nan dhufa jedhee ture garuu akka inni yaade hin taane wanna biraatu isa mudate jettee liivii gubbaatti bo'aa jirti kaayi. Innis maal seetanii maaltu isa mudate jechuu dandeessu. Akka qarshii gaafataniidha. Qarshiin isaan immoo gaafatanii naannoo miliyoona 10ti kan Saayidoo ukkaamsanii yoo miliyoona 10 hin finne lubbuu keetinuu asii ba'uu shakki jedhanii kan isaan itti dhaadatan jechuudha. Gondor keessatti akka ukkaanfamamee jiru kaleessa immoo akka inni birriidhaaf gara maatii bilbilu yookiin gara ayyuu fi hiriyyaa isaatti bilbilu kan itti manii isobdaa sobeet hin baa jedhaniini akkas jedhaniini eega bilbilchiisanii booda qarshii miliyoona 10 gaafatan jechuudha. Saayidoo rabbi qofti siif haa laaffisu. Dhugaa nama gaddisiisaa gama tokkoon gaafa ilaaltu nama gaddisiisaa. Ayyuun immoo Sumayyaa arrabsaa jirti. Kun hunduu balaa keetiin ka'ee. Kun hunduu balaa keetiin ka'ee osoo ati akka haadha manaatti turtee Saayidoon bakkatti si waametti eegda ta'ee kun hunduu Saayidoo hin mudatu. Inni immoo qarshii kana hunda hin gaafatamu ture. Garuu wanta ati olii gadi deemtee takka Yemanii takka Gondor jettee olii gadi dhokattee deemtuu fi balaan kun hunduu Saayidoo irra ga'e jettee kan miira aarii keessa galtee Sumayyaa arrabsaa jirti. Arrabsoo ayyuukaa akkuma dhageessanii hanga Sumayyaanii waa itti goosiste Saayidootti. Kanaaf akka re'ee duuba kaataa fincaan ho'aa obaastee fincaan ho'aadhaan itti goosiste jetti kaawwanna ajaa'ibaa ayyuu akkas jechuu hin qabdu ture. Isheen dursas dubbattee turte viidiyoo ishee hin dhageeffanne ta'uudhaan mala garuu sababa maaliitiif akka Sumayyaan Saayidoo akka inni olii gadi jooru taasisteef dubbattee turte. Hordoftoota koo haala saniin yaaduu hin qabdu. Atis miira aarii keessa jirta waan ta'eef miira aarii kana keessaa osoo baatee bareeda. Miira aarii kana keessaa osoo baatee rabbi haa laaffisuu fi Saayidoo fi qarshiin hin kaffalama. Osoo lubbuudhumti isaati hafee lubbuu isaatiin iyyuu gara Adaamaa siif deebi'ee gaariidha. Arras burus wanti siin jedhu ayyuu Sumayyaa hin arrabsine. Sumayyaa hin arrabsine. Sumayyaan dhugaa qabdi sii galee. Sumayyaan dhugaa qabdi maaliif akkuma viidiyoo ishee irratti argitee ishee wanta dhugaa qabduuf wanta keessa ishee gubee akka malee ishee aarsee akka viidiyoo hojjettu ishee taasisee akkasuma immoo Saayidoo irrattis akka wanta kana yaaddu wanta kana raawwattu kan taasisee wanta isheen aarteef sii galee malee jibba Saayidootiif jaalala Saayidootiif yookiin immoo jibba ayyuu hin qabu. Ani jibba ayyuu hin qabu nan jaaladha nan kabajaa. Garuu immoo Saayidoon akka malee wanta na aarsee fi wanta kana hundayyuu irratti hojjechuu danda'eera. Amma immoo dhiifama jedhee dhiifama kiyya fudhatee gara Baardaar yookiin gara Hararitti akka deebi'u abdii qaba jettee viidiyoo irratti dubbattee turte. Garuu kun hundinuu wanti isheen yookiin wanti Sumayyaan haasoftee hundinuu ayyuudhaaf hin liqinfamne jechuudha. Kan maaliif jennaani lama isaaniituyyuu wal gaarrifannaa cimaarra jiru waan ta'eef wal dhaga'uudhaaf fedhii hin qabanii. Wal dhaga'uudhaaf fedhiis hin qabanii. Ayyuu sootee akkasuma Sumayyaanis sootee akkasuma hundi isaaniitu illikii keessa galanii akka qircaa gurbaa kana olii gadi hiruuf deemu. Osuma immoo hiruudhaaf fiigan yookiin iyyuu
bakka hin taanetti kufee afuuf deemaa jira siniin jedha hordoftootaa fi dhaggeeffattoota egaa kanatu jira. Maal siniin jechuun barbaadee akkuma waliigalaatti waliin arrabsinaa Ayyuu fi Sumayyaanii waliin arrabsinaa mee taa'atii waa tokko murteessaa. Ayyuu mee ati bakka Sumayyaa bu'iitii waa tokko murteessuuf yaali. Akkanatti aartee miira aarii keessa galtee Sumayyaa arrabsoo osoo hin taane osoo nanii Sumayyaa ta'ee daa'ima lamanarratti gatee waadaa akkanaanaaf seenee Saidoon jechuudha waadaa akkanaanaaf seenee waadaa san immoo gatee niitii biraan irratti fuudhee ani daa'ima lamaas sannan jiraachisaayii jedhiitii sirritti of madaali. Maaliif jennaan osoo sirritti bakka Sumayyaa buutee Ayyuu sirritti of madaaltee Sumayyaadhaan waa tokkoyyuu hin jettu ture. Garuu amma ati keessa kee kan amansiiste waa biraatiin waan ta'eef haala saniin fudhachuu hin qabdu. Saidoo immoo rabbi isaa gargaaruu imbaa uumaa miti. Imbaa maatiin YouTube chaanaalii isaatiyyuu irraa kaffalu 10,000 kana waan ta'eef inni imbaa akkasuma Sumayyaanis kaffaltee baasuu dandeessi waan ta'eef rabbi isaaf laaffisu. Ati garuu Sumayyaa hin arrabsine. Sumayyaa hin arrabsin gaarii siif hin ta'u. Maaliif borus kiyya jedhiitiirraa laali. Boru osoo anas akkas godhee hooyi silaa Saidoonii carraa dubartootan qaba jedhee jira. Anas osoo akkas godhee maalan godha jedhiitii yaadi malee Sumayyaa gadi baatee hin arrabsine siin jira. Ayyuu bareedduu ta'ii maaliif nama aarsa. Namayyuu baay'ee nu aarsee ani gama kootiin baay'ee tokko Saidootti aare eega inni waadaa seenee fi waadaa san immoo cabseetii Saidoon dursaa balleessine jechaa ture. Garuu eega wanta san dhaga'ee baay'ee tokko naaree baay'ee tokko nama aarsa. Kanaaf jennaanii aaruu hin qabdu. Miira aarii keessaa bayii of tasgabbeessii jawaadhu siin jira. Egaa hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii sinitti hin baay'isu turtii hangayyoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu. Laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuu hin dagatinaadha. Kanaaf jennaanii Sumayyaa akka waliigalaatti jawaadhu. Rabbiin keessi faanaa ta'u. Ijoollee kee rabbitiif haa guddisuu. Jawaadhu siin jedha bucheetooyi. Ayyuu atis miira aarii keessaa bayii jawaadhu. Saidoos rabbi haa deebisuu. Nagaan isaa haa deebisuu siin jedha. Ciao.